You already know who it is. Baby, Shit. Baby, ooh, baby. This one for the ladies. Ooh, baby, ooh, Really smooth. Baby, Just listen. Baby, ooh, Hit 'em. Dachira raga dhabdimo Oneto tirama koti Shanyija. Kophaa keessa hin gola keessa. Gabba'uun maaliif si rakkisa? Yamu halkanii wallaala taa'anii Waamseena jamseena haguugee. Bantaat. Eenyu isheen? Bareeddota kan jaaladhee jaaladhee itti himachuun sodaadhee sodaadhee. Akkam siin? Malbarelli kastola, gubbaa kaasii hamma jalaa. Malbarelli kastola, gubbaa kaasii hamma jalaa. Misii uumama siidhaadha. Duuba kamitti akkamitti bahaa fuuntana? Duuba kamitti akkamitti bahaa fuuntana? Eenyuma kee maqaan wal barannu wayyaa Milkaa'inni boontuu jinkatee hundeessiyaa. Anarraa maal goota maqaa koo? Anarraa maal goota maqaa koo? Itti gaafadhu warra koo beenu beenu. Harkanii jarratti jaallatu ijji xoosi buuti xiyya jaalalaati dirteen as waraante. Dhugumamoo dhugumamoo. Yomu si sobu, soba soba soba, soba si sobu, soba soba soba. Ani ofiitu ijoollee lakkee dhiisii dukkaanii. Siinamuu garbuu kiyya akkuma siinamnetti maagartee siin dhiisuu bullootiya akkuma siin dhiifnetti dhaalattee. Nadhiisi nadhiisi irraa na hambisi narraa hafi. Kophaa koo galuufi bineensa na nyaata. Asiriisee galuufi gara na hammaata. Seenaan sirginaan ni taphataa deema. Maal siin jette? Aboo qaadimaan qabanaan jette boo. Ashama harka fuunee kabajamtootaa fi jaalatamtoota hordoftoota Carcar Vaayil. Isin jaalanna, isin kabajna, isin feena, isin ulfeessina, isin goona wallaahi. By the way, isin irraa turuu keenyaaf dhiifama guddaa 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 isin gaafan. Maaliif yoo jettan, arraan tana viidiyoo tokko isiniif daleenee jirra. Viidiyoo kanatti illee akka gammaddan abdiin qaba. So viidiyoo kana challenge ajaa'ibaatiin daleenee, foolisii dhodhokataa taaksii keessaa viidiyoo waraabaa haala addaatiin waraabne. So ammaan tana viidiyoo kana irraa akka barumsa harkatan, akka itti gammaddan abdii qabna. Sigalee hay ifa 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 foolisoonni ifa agartanii dhokachaatiiti waraabu jirra. Inola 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 ifa laa inola achi gamas laa gamas gamas agartee agartee si agartee ni agartanii haala kanaan viidiyoo waraabaa jirra. Haala kanaan keessa jechi maal jaan gaa Oromoon gisee mammaaktu maaliin maaliin osoo sodaataa dheedduu gabbattii akkasuma isa maaliin takka osoo sodaataa dheedduu gabbattii sani dubbiin waan akkasiiti. Osuma sodaannuti nu waraabna garuu so hanga guyyaa qabamnee seenutti nuti illee viidiyoo isin biraan ga'uun dhiifnu. Isinirraa turuu keenya live kana waanuma akkana akkanaati. Isinirraa ture nu jajjabeessaadhaa, isin jaalannaa. Like nuuf godhaa, share nuuf godhaa, subscribe nuuf godhaa. Namoonni tokko tokko viidiyoo buusanii Facebook irra maxxansanii, Facebook maxxansurra seenaniituma yoo laalan irra caalaa. Saniifuu seenaa laalaadhaa. Sigalee yeroo maxxansitanillee maxxansuun immoo rakkoo hin qabu. Yeroo maxxansitan liinkii chaanaala sanii jala kaa'uun bareedaadha. Akkasumas ammallee ergaa gabaabaa takkan dabarfachuu barbaada. Namoonni YouTubera taatan, Oromoo taatan, biyya adda addaarra jirtan hundi keessanuu groupii Oro YouTuber jedhu create goonee jirra. Groupii san keessatti YouTuberoota haaraa dhufan fi akkasumas YouTuberoota duraan turan, YouTuberoota ciccimoo fi gurguddoo achi keessatti wali qabnee, achi keessa namoota keenya bifa itti support godhuu dandeenyurraa irraa wal mari'achuu jira. Akkasumas bifa itti subscribe namni dafee harkatu, akkasumas dafee akkamitti YouTubeiin monetization haya akka dafee YouTubeii monetization akkamitti akka ta'uu fi akkamitti dafee karaa maallaqaa isin jijjiiramu irratti barumsa tokko tokkoo fi akkasumas waan takka takka walirraa dabarfanna. Namoonni viidiyoo kana daawwattan YouTubeii qabdanii gama keessaatiin nu qunnamaadha. Amman actor Aalittiin dabarsa. Aliyyee. Aliyyee. Wayyee. Wayyee wayyee. Akkam jirtan? Ashamaa arga fuunee, hordoftoonni Carcar baay'een jirra jirtu. Akkamii warri nu jajjabeessitan? Hedduun takkan isin jaaladha. Akkasumas warri commentii jalatti yaada adda addaa nuuf kennitan hedduu takka galatooma. Na yaada haaraa yoo ka qabaattan ta'e keessaan nu dubbisuu ni dandeessanii. Warri nu jajjabeessitan galatooma. Subscribe gochuudhaan nu gargaaraa isiniin.